Harka fuuni akkam jirtu? Kabajamtoota daawwattoota televizyiinii moo'aa? Nagaan keenya kabajaaf jaalala bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Egaa Waaqayyoo nu gargaaree lubbuutti jiraannee guyyaa har'aa sagantaa bareedaa tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Akkuma beektan qophiin moo'aa TV show jedhu yeroo garaagaraatti isiniif dhiyaachaa ture. Har'as kun qabannee isiniif dhiyaanneerra. Waltajjii kanarratti egaa dhimmoota amantii, dhimmoota siyaasaa, dhimmoota dinagdee, hawaasummaa, kanneen biroo, kanneen saba keenyaaf ni ta'anii fayyada jennu namoota garaagaraa namoota itti gaafatama adda addaa irra jiran muuxannoo hojiif jireenyaa qaban affeeruudhaan waltajjii nuunirratti mari'annudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaa har'aa akkuma yeroo kaanii keessummaa tokkoon qaba. Nama guddaa nama baay'een keessan jaallattan nama dubbii Waaqayyoo irraa dhageessan irraa barattan. Nama guddaa Obbo Fiqaadu Beenyaa wajjinan jira. Obbo Fiqaadu Beenyaa gaa itti aanaa barreessaa dure waldaa makaan Yesuus Itoophiyaati. Akkuma kanammoo biyya keessaaf biyya alaatti waltajjiiwwan garaagaraatti akkasuma immoo marsaalee miidiyaa hawaasaa fayyadamuudhaan nama dubbii Waaqayyoo barsiisaa jiran umrii keenya kanatti bara keenya kanatti namoota dubbii Waaqayyoo wajjin walitti hidhannaa qabanii fi beekaman keessaa nama tokko. Isaanii wajjin haala amma biyyi keenya keessa jirtu waa'ee miiraa, waa'ee siyaasaaf amantii akkuma kanammoo waa'ee soomaaf sagadaa fuula Waaqayyoo barbaadachuu dubbii tokko tokko kaasnee isaanii wajjin haasaa goona. Dubbii keenya kana akkasiin jaallattan abdii guddaan qaba. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii kana qopheessee kan isin biraan ga'u an gammachiisummataa Boranaati. Anaa wajjin immoo guyyaa irraa istuudiyoo televizyiinii moo'aa keessa sooressaa cimdeessaa Fikruu Hayilee fi abdii qalbeessaatu jiru. Ogeessota televizyiinii moo'aa hundumaa waliin ta'uudhaan qophii kana isin biraan geenya. Turtiin keessan nu wajjin ta'uun affeerraa keenyadha. Nu wajjiniin tura. Obbo Fiqee gogaa turte harka wal fuuna namoota baay'eedhaan akkasiin yeroo isaan dhufanii mammoo akkasumaan nagaa haala yerooti wanti jiru isa kanadha. Baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Egaa isinillee kallattii garaagaraatiin miidiyaalee hawaasaa adda addaatiin saba hin tajaajiltu garuu immoo saba walitti qabame waltajjii tokko irratti akka duritti nagaa gaafattanii hin beektani. Meetarii yaaddanii tuwoote karaa televizyiinii moo'aa namoota isin beekan isin hin beekneef nagaa dhiyeessa. Fayyaa ta'e gammee carraa kana arganne walii wajjin taa'uu danda'u. Keenyaaf warri hordoftanis warri isin beeku warri nan beekne maqaan koo Fiqaadu Beenyaa Gannaalaan jedhama. Waltajjii adda addaa irratti akkuma mahimame kan tajaajilaa jiru. Baga lafa jirtanitti nagaa taatanii bara hamaa bara dhukkubni addunyaa raasaa jiru haalli adda addaa biyya raasaa jiru keessa baga nagaa taatanii guyyaa irraa geessan jechuun barbaada. Asirratti dhiyaadhee yeroon haasa'u akkuma jedhame barreessaa taanaa waldaa makaan Itoophiyaa yoon ta'eyyuu haasa'an koo garuu waldaa sana bakka bu'een otoo hin taane Fiqaaduma bakka bu'een akkan haasa'u ta'u kan hawwattan barbaada. Egaa baay'ee galatoma guddaan isin galateeffadha. Isinis yeroo keessanirra ayyamtanii istuudiyoo keenyatti waan argamtaniifi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya Obbo Fiqee wajjin haasaa baay'ee kaasna. Kanumaan wal qabsiisee garuu waan isin yaadachiisee darbuu barbaadu tokko waa'ee dhibee koronaati. Dhibeen kun biyya keenya keessatti keessattuu amma gara kutaa biyyaattis babal'ataa jira. Iddoo baay'eetti namoota baay'ee naasisaa jira oduun jedhu baay'ee deemaa jira. Lakkoofsi nama qabames biyya keenya keessatti baay'ee guddataa jira. Namoonni sababa kanaatiin lubbuun isaanii darbuus danaan guddataa jira gatii ta'ee fi haaluma kanaan of eeggannoo keessan cimsaa sodaadhiisaa Waaqayyoon kadhachuu keessan jabeessaa isiniin jechuun barbaada. Egaa gara gaaffii koo isa jalqabaattan darba Obbo Fiqee koo. Egaa biyya kana keessatti wantoota kan biraa baay'eetu deemsifama. Dhibeen koronaa kun jira. Akkuma kanammoo dhibeen siyaasaas immoo biyya kana keessatti wanta beekamaadha. Amma yeroo kanatti namoonni yaada baay'ee keessa jiru. Isin immoo tajaajilaadha. Barsiisaa wangeelaati. Akka nama barsiisaa wangeelaa tokkotti akka nama tajaajilaa tokkotti paastariin tokko lubni tokko jedhamti hojjetaa wangeelaa tokko faarfataan tokko namni tokko namni keessattuu tajaajilaa jedhamee maqaa akka sanaa qabu namni akka keessanii tokko. Siyaasa keessatti hammam hirmaachuu danda'a? Daangaan isaa amma eessaatti jedhame? Isa kanarraan jalqaba. Gaaffii gaariidha. Walumaa galatti biyya keenya keessatti waa'ee siyaasaa, waa'ee amantii wal qabsiisne waan baay'ee kaasnee haasa'uu hin dandeenya. Siyaasa akka carraa ta'e siyaasni biyya keenyaa dhalootaaf miija'a miti. Numa dabalatee aan barataa kutaa lamaa ta'ee baran jiru yeroo sana umriin koo nama waggaa 9 natti fakkaata. Sababii siyaasaaf namoonni qabamanii keessumaa nam tokko fuula keenya duratti mukatti hidhamee harkisaa mukatti duubaan hidhamee nu barattootaan immoo sirbaanuun jedhanii otoo sirbinu fuula keenya duratti rasaasatti neqanii yeroo isaan ajjeesan ajjechaa akkasii ilaalaa guddanne.
bifa daddaa keessa bara dargii keessa bara mootummaa isma ihaadeg jedhu keessas isammaa keessasi kallattii adda addaatiin haa ta'u malee waanuma kana fakkaatu keessa jira. Kanaaf siyaasni biyya keenya akka carraa ta'e nu hin milkoofne jechuu barbaadeetaniin jira. Garuu tajaajiltoonni as keessatti kanuma keessatti guddanne warri tajaajiltoota jedhamnus warri luboota abbaa wangeelaa maal jedhamnus kanuma keessatti guddanne waan ta'eef nama du'u, nama wal ajjeessu, dhiiga namaa dhangala'u, nama saamamu, mana gubatu maal ta'u kana keessatti waan guddannee fi gamasiinis ta'e gamanaan siyaasni biyya keenyaa keessatti sammuu keenya keessa jira. Haa ta'u malee garuu tajaajilaan tokko namni wangeellee harkasaa jiru keessumaa immoo yeroo guutuu qabaatee wangeela namni tajaajilu uummanni ni tajaajilu miseensonni isaa ilaalcha adda addaa warra qaban keessaa waan dhufaniif hanga isaa fi danda'ametti tajaajilaan waltajjii waaqayyoo irra dhaabate wangeela lallabu namni akka koo tokko ilaalcha siyaasaa kamirraayyuu hanga danda'ametti bilisa ta'uun isa barbaachisa. Nama mata'etti sammuu isaatti waan deeggaru qabaachuu danda'a jedhee yaada. Paartiin inni kun gaariidha, paartiin inni kun naaf hin ta'u jedhee yaaduu hin danda'ata. Isa sana hamma danda'etti of keessatti qabate waltajjii irratti, tajaajila irratti, lallaba irratti hanga danda'ametti warra hunduma isaanii adireesii gochuu danda'u. Dubbachuu isa barbaachisa malee koornarii qabachuun isaan barbaachisu tajaajilaan jedhee yaada. Tolega isin itti aanaa barreessaa duree waldaa makaaneessuu Itoophiyaati. Waldaan makaaneessuu Itoophiyaa immoo waldaa biyya kana keessatti umrii waggaa 100 ol lakkoofsistedha. Waldaa guddoodha, waldaa haadhadha. Seera baay'ee qabdi. Sirni seera ittiin bulmaataa baay'ee qabdi. Luboota ishee, siinodosootaaf, sabakootaaf kan waldaa makaaneessuu isin gaafadha. Mee isa kanarratti maal jetti? Tajaajilaan tokko miseensa dhaaba siyaasaa tokko ta'uudhaa fi deeggaruunsaa garagara. Isa kana akkamittiin ilaalti? Ammas tajaajilaa yeroo hin jedhu tajaajiltoonni iddoo lamatti rama waldaa makaaneessuus Itoophiyaa keessatti fedhiidhaan warra tajaajilaniitii fi warra qacaramanii tajaajilaman jechuun warra mindeffamanii tajaajilaman iddoo lamatti hirreetti ilaalla. Kanaaf waldaan makaaneessuus hirmaannaan tajaajiltoonni siyaasa keessatti qaban bifa maal qabaachuu qaba isa jiru irratti ifaaf ifatti keessatti. Keessumaa murtoon bara 1985 waldaan makaaneessuus murteessi ta'e tajaajilaan tokko namni kamiyyuu namni dhalatee namni kamiyyuu mirga qaba siyaasa duukaa bu'uu hordofuu deeggaruu mormuu hin danda'a. Garuu namni tajaajilaa ta'e tokko mirgi isaa sun akka jirutti eegamee yoo siyaasa keessa galuu barbaada ta'e yoo keessatti qoodachuu barbaada jedha ta'e iddoo waldaa keessaa qabu sana taayitaa waldaa keessaati qabu sana gadhiise siyaasatti dabalamuu qaba jedha murtoon waldaa makaaneessuus. Kun immoo bara 2010 waggaa darbe keessas deebi'ee daganaa cimatee immoo murtaa'eera. Kanaatiif namni kamiyyuu siyaasa keessatti hirmaachuu hin danda'a. Tajaajilaa waldaa ta'ee garuu yoo siyaasan gaggeessa jedhee waldaa keessaa poozishinii qabu gadhiisee ba'uu isa barbaachisa. Kanaan achi waldaa keessa dhaabbatee wangeela otuu lallabu paartii isa kamiyyuu miseensa ta'uu hin danda'u yookiin ilaalcha paartii sanaas gaggeessuu hin danda'u. Ejjinnoo adda beetu jira gatii kanaa fi tajaajilaan sun ofiisaa irratti murteessee tarkaanfii fudhachuu danda'a. Mirga qaba. Iizar lamaan isaa walduga gaggeessuu hin danda'u. Iddoo lamaan isaa garuu dhaabbachuu hin danda'u. Sababiin isaa yoo waldaa keessa dhaabbatee ilaalcha dhaaba siyaasaa tokko gaggeessa ta'ee saba waldaa sana keessa jiruu fi. Wanti kun gaariin ta'uudha wanti jiru. Tolegaa. Mee isuma kanaan walqabatee kanaan dura seenaa waldaa makaanisii keessatti namoonni waa'ee mirga namummaatiif tufalmanii du'an jiru. Namoonni sanaan beekaman jiru. Waa'ee mirga ofii dubbachuu, waa'ee ofii falmuu, waa'ee namoota nu bira jiraniif falmuu macaafi qulqulluun maal jedha? Mirga laalchisee kanaan duras waan mana kanatti kaasee natti fakkaata. Dura mirga isa jedhu kana ibsuun hin barbaachisaa laata jedhee yaada. Mirga kan jedhamu yeroo baay'ee kallattiima tokko duwwaatiin ilaalama. Mirgi iddoo arfan tokkotti rama. Inni jalqabaa afaan warra adiidhaan first generation human right jedhu. Mirga dhuunfaatiin. First generation ni jedhamu tokkoffaarra ni jiru. Sarkaanni tokkoffaa mirga dhuunfaati. Namni tokko nama hanga ta'etti mirgi isaa eegamuu qaba. Uumamaan kan Waaqayyo kennee fi. Mirgi namaa sanaa uumamuu qaba. First generation human right jedhu. Second generation human right kan jedhanii mirga gareeti. Gareedhaan walitti dhufanii siyaasa gaggeeffachuu, hojii adda addaa hojjetachuu, akka hawaasaatti garee hawaasaa keessa.
inni kuni second generation human right jedhani yookiin mirga isa kutaala maffaadha jedhamee beekama. Kanaafi labsii mootummoota gamtoomanii kana keessatti ifna taa'eera. In first generation keessatti second generation. Kamtu dursuu qaba poolisii biyya tokkooti, imaammata biyya tokkooti. First generation dursinee second generation dursa laannamoo mirga hawaasaatiif dursa laannee mirga dhuunfaarra ciqilee keenya waannamoo mirga ciqileedhaa fi mirga dhuunfaadhaa fi dursa laannee mirga hawaasaa immoo jala qabna isa kam dursinanni jedhu poolisii biyyichaa laallata. Inni sadaffaan third generation human right inni jedhamu naannoo qabeenyatti fayyadamuu danda'udha. Qabeenyatti fayyadamuu danda'u, environmentitti fayyadamuu danda'u, mana barumsaa argachuu danda'u, dhaabbilee fayyaa argachuu danda'u, qabeenya uumamaa naannoo jiranitti aksessii qabaachuu itti fayyadamuu danda'uun third generation human right'idha. Fakkeenyaaf hidhaan Abbayyaa third generation human right'idha uummata Itoophiyaatiif. Maaliif bishaan kanatti fayyadamuu mirgadha. Mirga uumamaan kennameefidha. Third generation human right'idha maasa kana. Mirgi narfaffaani fourth generation human right jedhani afaan Ingiliffaan the well-being of the society nageenya naannoo nageenya jiru kanatti yaaddofne even policy meeshaa qabatee deemu kan hin argine sagalee rasaasaa kan hin dhageenye saamtuun kan hin jirre manallee banaasaa yoo dhiiste deemte waan tokko kan biyya nagaa jechuudha the well-being of the society inni egaa isa leveliin isaa ol ka'edha jechuudha. Bakka fakkeenya warra akka iskaandineeviyaa fa'a ammallee jalaa badeera malee manni murtoo waggaatti si'a takkaffaa kan taa'u namni wal himatu hin jiru hankeenya buddeenni tokko na jalaa baddeedhee mana murtoo dhaabata waajjira poolisii dhaabata waan akkasii kan hin jirre jechuudha. Inni asirarkaa sana ragoon illee yeroo gaafate kanaaf mirga yeroo jennu ishee mirga dhuunfaa koo jennu kana duwwaa otoo hin taane paakeejii kana wal keessatti ilaaltuuf ta'a jechuu barbaadeen. Egaa baay'ee bal'aadha waan isin kaastanii garuu mirga dhuunfaatu gaaffii keessa jira biyya kana keessatti maalii fi inni kaan itti aanee wantoota dhufani mirguma jiraachuu mirga uumamaan namaaf kenname sanatu ofii namni eegsifachuudhaaf dhama'a. Garuu yeroo mirga koo eegsifachuudhaaf dhama'u waa'ee mirga keessatti bu'oo inni sunoo akkami? Inni egaa achitti dhagaa wanti wal fincilu. Wanti walitti bu'u kan nuti arginu mirga keenya yeroo kabachiisnu mirga kan keenya qofa otoo hin taane mirga kan gara biraas ilaalutu nuuf ta'a. Yeroo nama haasa'u akka nama amantaa geggeessuutti akka nama wangeela lallabuutti kan haasa'u. Mirga waan gabaabdu tokkoon isinitti himu baasii gadaadhaan hin deemne yeroo tokko. Baasii gadaadhaan deemna yeroo deemu dhaqee taa'u gara foddaarran taa'ee siildiidha namni tokko dhufee na bira taa'e lafa akka deemaa jiru sitti dubbachuun barbaadu akkuma dhufee taa'enan innis hin taa'ee dhufee taa'ee akkuma dhufeeni ganamadha gadaa baasiin moreef gala lafa isaarra jechuun si sodaachisa akkuma dhufee taa'ee rigaa baafate gochuu jalqabe taa'ee yaade amma namichi kuni jedhe. Foddaarraan tuuf akkan jenneef siildiidha cufaadha. Lafatti tuuf akkan jenneef lafichi irra jechuun isaa immoo si qaanessa si sodaachisa iyyuu. Hin liqimsamoo maal godha namichi kun jedhe. Hin jedhe erga jedhee booda godhee booda jilbasaa akkas qabee gidduutti gadi dhangalaase afaansaa keessaa nanna'e. Amma gama namichaati yeroo laaltu qulqullummaa isaa eeggataa jira. Akkaataa inni itti namichi. Uf ilaalutti yoo laalte qulqullummaa isaa eeggataa jira. Gama kooti yoo laalte garuu naannicha faalaa jira. So amma mirgi namichaa mirga isa kam keessatti ilaalama jennee ilaalla. Environmentiin sun haalli sun naannoon sun taa'umsi sun lafti sun wal qabatee ani itti fayyadamaa jiru hunduma keenyadha waan ta'eetii fi waan ani godhu kun nama gara biraa irratti rakkina fida mirgi koo. Marga na gaafate yookiin inni gara biraan immoo akka mirga koon gaafanne inni gooneef immoo ciqilee narra kaa inni jedhamu kun inni garasiis isa garanaa kana konsiderii gochuu barbaachisa yaaduu isa barbaachisa inni garanaa sana yaaduu barbaachisa kanaaf yeroo mirgaa yeroo kaafnu wal keessa jira hankoon eeggadha jennee kan namaa fakkeenyaaf ija koorraan oofa eeggadha jennee ija namaa waraanuu hin dandeenye hansaas mirgadha waan ta'eetiif kanaaf lamaansaa wal keessa waan jiruuf. Isa kana yaaduun barbaachisaadha jechuu barbaadeen mirga keenyan hin falmannaa mirga keenyan eegganna at the same time akkuma kanammoo mirgi inni kan gara biraammoo
eegamuu qabaa isa jedhu konseptii kana beekumsa kana qabaachuun nu barbaachisa jechuudha. Yoo kana ta'uudhaa baate gara vaayolensiitti geeddarama gara hamma cuutti geeddara. Inni immoo mirga koon eeggadha jedhee di ofirratti hadurree amma yeroo rukutanii hadurreen jargetteen tiniis hin gootu ofirratti si lolti. Waan akkasii ta'uu hin danda'a jedheetanii yaada. Egaa namni kamiyyuu mirga isaatiif hin falmataa hin dubbata yaada hin deebisa garuu immoo namni kamiyyuu mirga isaa yeroo gaafatu mirga isa kaanii eegeetu. Mirga jiraachuu nama isa kaanii. Mirga abba eegaluu nama isa kaanii isa kanas eegeetu hundumtuu isa kana hubachuu qaba garuu namni kamiyyuu mirga isaa immoo eegsifachuu qaba. Mee isuma kanaa wajjii wal qabate keessattuu amma mootummaan Itoophiyaa illee labsii baase tokko qaba waa'ee arrabsoo waa'ee jechoota hamaa akka barbaadan dubbachuu kan. Dhiyeenya keessuma erga sooshaal miidiyaan miidiyaaleen hawaasaa garmalee babaayyataniiti asitti biyya keenya keessatti. Guutummaa addunyaarraa yeroo tokko tokko miidiyaama hawaasaa banuu si yaaddessa. Wanti barreeffamee dubbistanis, wanti gurra keessaniin dhageessanis, wanti ija keessaniin argitanis hundumtuu arrabsoodha. Jiramti? Sadarkaan safuu hawaasaa eessa geeme akkamitti yaaddusa kana? Ofirraa kaasee onaasee gaariidha dhee yaada. Ani akkaataatti hin guddadhe horii tikseera, hoolaas tikseera. Gaafa hoolaan na diddee deemtu gaafa isaanii na diddee deemtu nan arrabsa akka waan isaanii na dhageessutti yoon arrabse baafadheera aarii koo isaanii na diddee yookiin sangaan na didee maali jedhu arrabsu kootiin baafadheera aarii koo jechuudha. Kanaafi aarii keenya kan ittiin mul'isnu keessaatii tokko akka hawaasaatti arrabsoodha yoo arrabsine yoo boonye akkuma nu keeyaa ba'u. Yoo arrabsine waan nu keessaa ba'a jennee yaadna. Kun immoo ilaalcha addunyaa nuyi qabnu akkaataa nuti keessatti guddanne sanatu akkatti nu qare waan ta'eetii fi halkan tokkotti hin badu. Halkan tokkotti hin badu. Har'ayyuu baadiyyaatti mee gadi bu'ilaani. Sooriin hin arrabsamti. Saaniin arrabsamam. Akka waan dhageessutti dhageessee aartutti. Hawaasa akkasiiti. Waa'ee mirgaa immoo yoo ilaalte sira kaasnee irraa ani nama reebamee guddadhe dhamman. Ijoollummaa koo reebameera. Horii mi'aan namaatti naqee reebameera. Abbaan kun reebeera. Hoolaa otoo tiksuu qabaruun fudhattee waanguun fudhattee abbaan kun reebeera. Warra reebame keessaa na yaadadha. Namni reebamee guddatee ofiisaa reebamee waan guddateef waan tokko sirreessuudhaaf ammas yoo reebee malee hin ta'edha. Haasaadhaan otoo hin ta'in sammuu namaa jijjiiruudhaan otoo hin ta'in reebuudhaan furmaan ni dhufa jedhee yaada. Kanaafi abbaan manaa fi haadha manaa biyya keenya keessatti isuma guddanne keessatti warra eebuuni. Abbaan manaa haadha manaa reeba. Taa'anii haasa'anii sirreessuurra sammuu kana wal geeddaruurra uleetu geeddara jedhee yaada. Ani takka waa'ee biyya keenyaa yeroo yaadu hamma nuti warri reebamnee guddanne kun lubbuudhaan jirutti hamma dhaloonni otoo reebamiin guddatee dhufee dinaddees siyaasas maal qabatutti obsuudha. Suuta immoo gadhiisaa deema maaliif? Inni nama arrabsaa guddatee, inni reebamee guddatee, poolisiin reebamee guddatee ijoollummaa isaatti har'a nama reebuun dhiisu. Furmaanni akkattidha jedhee waa yaaduuf. Inni abbaan siyaasaa ofiisaa reebamee guddate har'as nama reebuun dhiisu. Reebamee guddate waan ta'eef. Nutis anis otoo naqee akkasumaan ta'a. Reebamee guddadhe waan ta'eef. Takka mucaa manaatti ijoollee yoo na aarsite jechuun barbaada. Maaliif na keessa jira waan ta'eef. Kanaatiif arrabsootti yoo deebine. Obsuma nu barbaachisa malee arrabsoon biyya addunyaa irraati yoo terminooloojii haaraan arrabsoon haaraan baramuun barbaachisa yoo jedhame miidiyaalee Itoophiyaa geeffachuun hin gaariidha yaada. Terminooloojii haaraa dhageessa arrabsoo haaraa dhageessa akka nama wangeela dubbatuutti waan jechuu barbaadu beeka waan nama aarsu jira waan nama gaddisiisu jira waan dhiiga namaa danfisu jira garuu arrabsoodhaan furmaanni hin dhufu. Macaafni qulqulluun immoo. Afaan arrabsoo bineensichaaf kenname jira. Yesidib af la'awreew tasatta'u jedha. Namaaf hin kennamne arrabsoo. Kanaaf namni afaan jecha arrabsoo haasa'u afaan bineensaa haasa'aaf bineensicha jechuun seexana jechuudha. Kanaaf hamma danda'ametti of qusachuun gaariidha jedhee tanii yaada. Aarii keenya arrabsoodhaan deebisuurra yaadaan deebisuu yaadarratti haasa'u yaadaan argiu gochuu. Arrabsoo maqaa namaa balleessuu irratti hojjechuurra yaada haaraa fidan yaadaan chaalenjii nama gochuu irratti yoo hojjetame fooyya'aa deemna jedhee yaada. Arrabsoon siyaasa hin geeddaru. Arrabsoon himaammata hin geeddaru.
hangedru yaadada wanteetif median kenya halkan to kutleen badu garaful dalti garo akatti fowede yaad yero kessa rata de male yaad ega wantanum brother bunnande nyedo ko wa mireeda mu tokko jira ba fakiko emotion seeda wanta mireeda mu tokko jira ama mirri kuni wanta biologically gutu marna kenya tiragamdo gafa aru nammi tokko tokko idamata saatu ka tokko tokko kuba kan biratu yutti ka baye ara nammi tokko tokko ari qabatana nama dawdanda tarkamti fudata jiramti jechuuti jedhamani dubbin jedhamu sagaleen dhagaamu nama kan tasgabbeessu miti kan nagaa kennu miti akkanammi deebisee waa jedhu akkanamni waan biraa barreessu akkanammi tarkaamtii fudhatu kan nama godhudha akkanammi taa'u tasgabbaa'u kan nama godhu miti jechuuta hamoo nama dhukkubsan gaafa dhageenyu akka kiristiyaana tokkootti akka nama dubbii waaqayyoo dubbatuutti akka nama dubbii waaqayyoo dubbise tokkootti akka nama mootummaa kiristoos jaalala kiristoos lallabu tokkootti akkamittiin deebisuu qabna. Inni kuni guddina eenyummaa wajjin kan wal qabatudha. Guddina eenyummaa kan jedhamu personal development isa jira afaan Ingiliffaatiin. Guddina eenyummaa keessatti kaapitaala afurtu jira. Namni kaapitaaladha. Amma gammeen umti taa'u kun kaapitaala. Kaapitaalli afur jiran hordoftoota keenyaa na of kalchaa jecha afaan Ingiliffaa gidduun gashaa inni kaapitaalli tokko PQ jedhu. Physical quality. Harki koo miilli koo waan ani qabu ilkaan koo ilkaan kun birrii baay'ee baastimiti yoo ta'u baatee kana kana baatee dhaqee dhaabsisuudhaaf kaapitaala kun harki koo kun kaapitaala qaamni koo kun kaapitaala kaapitaala kana sirriitti yoon qabachuudhaa baadhee miidhamuu danda'a coomnas keessatti baay'atee sochiin qaamni koo maalii ta'ee kanaaf kun qabeenya tokko jechuudha kaapitaala kaapitaalli inni garbaraan IQ'dha. IQ'n dandeettii namni hubannaa sammuu xiinxala sammuu qabudha rakkoo jiruuf furmaata laachuutiif dandeettii inni qabudha. Fakkeenyaaf maatii siifaitti kanaatiif furmaata kenni jedha miti barsiisa. Isa sanaatiif furmaata laachuutti dandeettii kapaasitii qaba yoo ta'e rakkina hawaasa keessatti mudatu yookiin xiinxala gaafatu keessatti furmaata fiduuf hin rakkatu namni. IQ'n isaa ol ka'aadha. IQ'n nama tokko normaaliidha kan jedhamu 85 ol ta'uu qaba jedhama. 85 ol 1120 fakkeenyaaf Albert Einstein faa akka Stephen Hawking faa 160 isaanii IQ'n isaanii ol ka'aadha. Baay'ee fagoodha 85 gadi taanaan abnormaaliidha kanaaf IQ'n kuni beekumsaan gabbachuu qaba hubannaadhaan gabbachuu qaba eetiksiin keenya achirratti ijaaramu naamusni keenya achirratti ijaaramu bal'achuu qaba inni arfaffaan inni sadaffaan EQ jedhu emotional intelligence isa jedhamu qaroo miiraa isa jedhamudha emotional intelligence ni qabeenya waasaati IQ'n qabeenya dhuunfaati dandeettii keeti. Emotional intelligence ni jedhamu qaroon miiraa kan keedumaa miti kan hawaasaati sababiinsaa miirri keessi duwwaarratoota hin ta'in ana duwwaarratoota hin ta'in sirratti dhiibbaa qaba gaariis haa ta'u hamaa sirratti dhiibbaa qaba kanaaf emotional intelligence yookiin qaroon miiraa akka Daniel Holman namni jedhamu tokko akka inni kaa'etti hana hawaasaati qabeenya hawaasaati emotional intelligence kanaatiif ati yoo miirri kee guddataa ta'e. Yoo emotional intelligensiin kee guddateera ta'ee akkaataatti miira kee qabattu beekta waan namni si aarsullee yoo dubbate akka otoo keessi kee aaru akka nama na aarreetti teessee keessumsiisuu dandeessa guddateera yoo ta'e kanaaf warri adii maal jedhu yoo aarte nam tokko waan sitti dubbate yoo aarte daftee ariitiidhaan deebiillaatiin jedhu. Yoo xinnaate deebii qabu laachuun naaf ta'a yoo jette ta'e immoo hamma lakkoofsa 10 dubbattutti hin dubbatiin jedhu fakkeenyaaf dubbadhu 1, 2, 3, 4, 5 jettee hamma 10 tammatti maal ta'a deemtachuudha. Tasgabbaa qabbanaa deemtachuudha. Kanaaf akkuma ati dubbatte yoon sitti deebisee emotional intelligence koo dadhabaadha. Waan an dubbadhu filachuu hin danda'u miira kee eeguu hin danda'u miira kee subachuu hin danda'u. Gammee maaliif kana dubbatee jedhee isatti dubbattu kana duubaan qo'ii har'a nam tokko fakkeenyaaf lallabaa dhufee lallabaa hin eekkama waldaatti gadi ba'e waldaama waltajjii irra dhaabate hin eekkama hin aara yeroo lallabu namichi kun maal saanusee garboota saanusee moo jedha nam tokko tokko taa'e inni tokko immoo taa'eeti namicha duubatti waa yaada tarii aaree dhufeera ta'a haadha manaa wajjii walitti bu'ee dhufeera ta'a yookiin rakkina hawaasaa qaba ta'a jedhee farzarii duubatti yaada kanaaf.
emotional intelligence ke yeroo guddatu yeroo qaroo miira kee guddatu miira kee qabuu dandeessa kontroolii gochuu dandeessa kontroolii gootee immoo dubbii ati dubbattuutii fi akkaataan dhiiga kee danfisuu danda'u otoo hin taane akkaataan sanaan simoo'uu danda'uun yoo hamaadhaan dhufte gaariidhaan simoo'uu danda'uun deebisii laachuudhaaf of qopheessa jechuudha. Kanaatiif miirri namaa guddachuun tokko miira kee kontroolii gochuu danda'uudha. Gara biraan miira nama garbaa hubachuu danda'uudha. Isaan kana lamaan gidduutti dhagaa konfiliktiin kan uumamu. Hankee tasgabbeessitee han nama gara biraa hubachuu dandeessa yoo ta'e. Fakkeenyaaf vaayolensiin yookiin immoo walitti bu'iinsi biyya keenya keessa iddoo adda addaatti ta'a miti. Inni hamma camuu kana uumaa jiru maaliif uumee jedhee isa sochii kana keessatti hirmaataa jiru qaamni garasiin jiru immoo taa'ee isa inni gochaa jiru sana balaaleffachuu maaliif kana godhaa isa jedhu taa'ee yaaduu isa barbaachisa. Isa inni manamma kana diige yookiin immoo nama kana lubbuu kana ajjeeseetiif deebii kana laachuunaaf yoo jedha ta'ee inni kun asiitti tarkaanfii kan isaa fudhataa inni sun kan isaa fudhataati lafichi lafa waraanaa ta'e ta'a jechuudha. Ho'aa deema wantichi. Ho'aa deema. Egaa miira keenya to'annee itti yaadnee tasgabboofnee gaaffii kamiifiyyuu haala isa kamiifiyyuu deebii laachaa deemuun jireenya keenya dhuunfaa keessattis kan hawaasaa keessattis wanta baay'ee barbaachisaadha. Mee abbo Fiqee wanta xinnoo chaalenjii isin godhu yookaan immoo gara dhuunfaa keessanitti dhufu tokkoon isin gaafadha. Isin duwwaa ta'uun taane barsiisotti wangeelaa baay'een akka isaan yeroo kanatti gaaffii kana ofii isaaniitiif nama isaan cina jiruuf deebisaniin barbaada. Maaliif isin duwwaa ta'uun taane nama baay'ee ilaallata gaaffii nama kaasuuf jedhu. Akka nama bara kana keessa jirutti, akka nama bara kana keessa wangeela barsiiseetti, tajaajileetti, nama baay'ee leenjise tokkootti, dhaloonni isin barsiiftan. Jenereeshiniisiin wangeelatti dubbattan waldaa keessatti itti lallabdan mee eessa jira? Iji lallaba keessanii bu'aansaa amma har'aatti waan isin gootan sun akkamitti argaa jirtu har'a? Gidduu kana waa tokko poostii godheen ture. Leenjisuuf saggaarsisuu kan jedhu tokko. Baadiyyaatti guddanne waan ta'eef warra baadiyyaatti guddataniif hin gala jedhee yaada. Fardiif gaangeen hin leenjifamu. Fakkeenyaaf fardii dhalatee guddatee yaabbiidhaaf akka ta'u fe'isaaf akka ta'u hin leenjifama jechuudha. Gaangeenis akkasii fe'isaafis yaabbiidhaafis hin leenjifamu. Nama kuffisanii maal godhan hin leenjifamu. Leenjisuu bira darbamee gaangee irratti gara biraa wanti applaayidii ta'u tokko dabalataan irratti hojjetamu tokko maa inni saggaarsisuudha. Saggaarsisuun halkan tokkotti hin ta'u. Saggaarsisuu jechuun yeroo namni yeroo deemtu gaangeen tokko ispiidii dabalaa sustainability ispiidii walirraatiin cinne deemu kan danda'u. Lammaffaan kan nama hin urgufne akka inni ta'u amma farda yoo dhaabbattee deemte akkas akkasii godha. Gaangeen akkatti deema sustainabilityidhas. Simmiidhu gaangee kana gara saggaarsisuutti fiduudhaatiif maal gochuusiif ta'a harka isa fuulduraatiif miila isa duwwaa finyoo walitti hiite isa garanaas walitti hiite yeroo dheeraa irra tursuusiif ta'a. Gaangeen amma saggaarii ta'uudhaatiif gaangee saggaarii kan jedhamu Oromiyaa keessatti jecha adda addaa qabaachuu danda'a akka naannoo kootta loqoda naannoo kootta naata saggaarii waan jennuuf. Gaangeen kun saggaarii ta'uudhaatiif yeroo dheeraa finyoon kun irra turuu qaba. Yeroo achiitii deemu. Isaan dur kof akkas jechaa deemu amma kana yeroo kana deemu jechaa deemu si jalaan beekamu. Otootiin beekin qaata karaa kuttee sokkite gaa. Abalu gaangee saggaarii qaba jechuun salphaa miti. Dhaloonni nuyi keessa jirru keessa turreesi dhaloota leenjii irra turre malee saggaarsisuu irratti waan ejjine natti fakkaatu. Anuma dabalatee saggaarsisuu yeroo dheeraa fudhata. Taa'anii ilaalcha addunyaa world view ni qabu qaruu. Eetiksii wangeelaa barsiisuu hawaasa irratti dhiibbaa gaarii akkamittiin akka fiduun danda'amu yaadaan kana gochuu keessatti namoota siyaasaaf ta'an qaranii baasuu namoota wangeelaaf ta'an qaranii baasuu namoota ekspertoota waan adda addaatiif ba'an qaranii baasuu keessatti hojii guddaa waan ejjanee natti hin fakkaatu hin leenjisne malee hin saggaarsisne. Waldaan kiristaanaa leenjistiin barsiisti. Anis marran ture.
garu dubatte made bine gafalaluti es sejira gafajennu takatakas sodachi sawbinsa wanti baye rakin baye worri taita rajranis worri mirga gafatanis worri malinis undumtu et safuf safe fannanku norkati wanbare bakkat unmo wore wangelejetu yuda balate yichul kana fillenji famne lallabamne male insagare sagarun yero era kanafu kanabode gara waqayyo araranu gode gara walda kristiana tiyo debine dalota kanaw diyo debine ulitribne gedi fageenya nirattojjechu jurenya dumfasan nirattojjechu barbat sara damse du akanisan dabarsaniga kanaw walqabate me akuma kanatti fudanna baayo linke sanimu mata dure kan rattakasina zoftana kasina ratti maratta nabdi guddan qaba malifi lafadaloni kunjiru barun baaye wanta barbat sara me ammasiniga ojiwa jiranu jettu bataniin galtu tarimmo kara marsale hawasa ala sini mijate na firam tani sofi kesani swan post go tani ninta jajiltu tajajilton ni garu me yero kana hisajru amma mal go chajru namoni conference daf tajajila gara gara ti biye kana liga dira saturani torbe torbe tikatta muraturani walda la torbe torbe tilalla baturan barsisa kada chaturani har e sajru utummo e sajra tani gareda sobi global pandemic kana corona kana rati kanke yao addunyaan aalishin keessa jirtu beekna waldaan kiristaanaas rakkina keessa akka jirtu beekna barsiisa tokko dhiyoo kana barsiiseen ture kaayiroos jedhamo kiraayisisiidha kan jedhu wanti amma addunyaa mudatee jiru kun kaayiroos jechuun yeroo waaqayyoo akka tasaa carraa fidee dhufu jechuudha kiraayisis jechuun immoo kufaat jechuudha kanaaf kaayiroos immoo kiraayisisiidha inni jedhu lamaan isaa akka ol bukkee qabnu laalu barbaadeetaniin poostii godhe yookiin viidiyoo yuutuub irratti gadhiise haala amma keessa jirru balaadhas carraadhas balaasaa tokko tokko inni lakkaa'uutii hin dandeenye carraan inni qabu garuu akka carraatti yoo fudhanneeti ilaalle gama ikonoomiidhaan nu miidhuu danda'a dinaddeedhaan nu miidhuu danda'a hawa gama hawaasaatiin nu miidhuu danda'a garuu gama biraadhaan tokko teenyee akkuma of ilaallu yeroo nu kenna teenyee akka of ilaallu yeroo taa'an waaqayyo Eliyaasiin bara hamaa tokko bokkam lafarraa caamu jira dinagdee biyyaatiin rukutaa ati garuu dhaqii laga keessa dhokodhoode achii beema manaa dhayyeessaa taa'ee jedhe yeroo taa'an jira balbala cufatan yeroo taa'an jira kun nuuf carraa tokko yerootti teenyee jireenya keenya ilaallu yeroo qalbii jijjiiran nuuf ta'uu danda'a akka tajaajiltootaatti gara biraan yeroo qophii nu ta'uu danda'a. Beeka ana dabalatee yeroo teenya qophoofnu qabnu sanbatalanaa achi lallabna sanbatalanaa achi lallabna sanbatalanaa achi kitaaba tokko yeroo gadi teenya dubbisnu qabnu yeroo qophoofnu qabnu kanaaf yeroon amma keessa jirru kun tajaajiltootaatiif ani yeroo hamaa duwwaadha jennee fudhachuu otuu yeroo carraadha jennee fudhanne yeroo dubbisnu yeroo qophoofnu jenereeshinii dhaloonni kana booddee dhufu faastiidha waan ta'eetiif. Bira dijitaalii keessa jirra waan ta'eetii fi dhaloota kana kan gitu yerootti kitaaba adda addaa dubbisnee qophoofne gadi baanu ta'utu nuuf ta'a jedhanii yaada. Dinagdeedhaa yeroo miidhamu ta'uu danda'a beeka. Even mana kiraallee wal kan fadhuu dadhaban jiru. Hamma ammaatti illee onumtu akka koreettoof ijaarree tajaajiltoota gargaaruudhaaf biyya keessaa biyya alaatti carraaqaatti jira. Warri rakkoo mana kiraallee kan falachuu dadhaban jiru. Sorry biyyattiinis rakkattuudhaan nuttis rakkattoota waan ta'eef. Anyhow garuu kanumaaf boquu keenya gadi qabannee taa'uun nuuf hin ta'u. Teenyee dubbifnee of qopheessuu nu barbaachisa jedheetanii yaada as keessatti yeroo kana keessatti yoo argaman ba'eessa yeroo kana yeroo qalbii jijjirannu yeroo kadhannu yeroo fuula waaqayyootti kufnu yeroo immoo qophoofnu kanaaf ani biiroo keessan jira akka carraa ta'ee badaa manan teenye warri mana jiran garuu otoo kana godhanii ba'eessa jedheetanii yaada. Atoga waan ani itti dhufuuf jedhu tokko kaastani waa'ee qalbii jijjiirannaa waa'ee somaaf sagadaaf waa'ee fuula waaqayyoo turu waa'ee yeroo fi fuula waaqayyoo irratti fudhachuu haala amma biyyi kun keessa jirtuuf haala dhukkuba addunyaa irra jiru kanaaf lammaffa ammoo waggaa dhumti yeroo geeddaramuuf jedhu biyya kana keessatti waldoota kiristiyaanaa biratti wanti baratame yeroo somaaf sagadaatu labsama. Haala amma rakkoo siyaasaa rakkoo dhukkubaa addunyaan biyyi kun keessa jirtuuf qalbii diddiirrachuun waaqayyoon kadhachuun hin barbaachisa rukuttaadhaan ni fudhanne waaqayyoon kadhachuun. Kanan kun sansila kaase kaayiroos keeyaa tokko dhagaa kaayiroos yeroo waaqayyoo carraa haaraa fidee dhufu akka tasaa jechuudha. Yeroo Osaamaa Billaadeen Ameerikaa rukute 9/11 hirmaattonni waldaa namoonni gara waldaatti deebi'an 100 keessaa harka 75 dabale. Carraa guddaadha
namoonni gara waaqatti deebi'anii qalbii jijjiiratanii bu'anii. Amma deetaa kana farkaatiin qabu malee yeroo darbe gadhiiseera kaayiroos yookiis kiraayisiin isa jedhu keessatti guugilii irratti yeroo ammaa kana wanta barbaadaman keessaa dur harka 24 irra kan ture amma harka 60 kan ol ka'e lukkisii macaafa qulqulluu barbaadamaa jira guugil sarchii irratti. Kanaaf ispiriichuwaal vaakiyuumii qaawaa hafuuraa jiru addunyaan kun barbaadamaa irra jiru keessa jira. Moottonni baay'een gara waaqayyootti deebi'uun furmaata akka ta'e dubbataniiru. Tiraamp haasa'e. Innis wajjin dorgomaa jirus baay'ee amantii isaa kaasee haasa'e. Muummeen ministeera biyya Xaaliyaanii abdiin nuyi qabnu waaqayyootti iyyuu qofadhaa jedhe. Addunyaan kana haasa'aati jirti. Furmaanni amma jiru tokkoof tokko gara waaqayyootti deebi'uudha. Gara waaqayyootti deebi'u keessaa tokko qalbii jijjiirannaa soomaaf sagadaan fuula waaqayyootti lafa dha'uudha. Soomiif sagadi wanti inni hin jijjiirre hin jiru. Waan baay'ee dubbachuurra waan baay'ee kiritisaayizii gochuurra baay'ee kadhachuun gaariidha jedhee yaada. Sababiinsa wanti baay'een ammanuuf ta'u nuun galu yoo keessaa baane male. Kanaaf jajimentiin keenya dogoggora ta'uu danda'a. Persepshiniin keenya ilaalchi keenya dogoggora ta'uu danda'a. Fakkeenyaan tokkon sii kenna. Televizhinii iskiriiniinsaa inchi 55 ijaatama yoo bal'atu. Akka kanatti siinee yoo ilaalle wanna ta'aa jiru baruu hin dandeenye. Itti siinee iskiriiniinsaa akkatti siinee yoo ilaalle wanna ta'aa jiru arguu hin dandeenye. Wanna sana sirriitti arguudhaaf irraati siiqutu nuuf ta'a. Akkatti ayyaadha. Wanna amma keessa jirru kana amma nuu galuu hin danda'u ta'a. Yoo yeroo fudhannee yeroo qabaanne boru nuu gala. Kanaatiif dogoggora keessa akka hin galleef. Inni kun gaariidha, inni kun hamaadha, inni kun rakkin akkasiiti, inni kun akkasiidha, inni jajimentii mataa keenya akka kiristaanaatti chukooti. Baay'ee haasa'uurra baay'ee fuula waaqayyootti kufanii dhugaan eessa jira? Dhugaa kee argisiisa. Ani immoo dhugaa dhuga kanaa badhuuf ija koo naabanii. Warra karaarraa ka'ataniif immoo saba kana bakka bu'een, hawaasa kana bakka bu'een, dhaloota kana bakka bu'een, isa safuuf safeeffannaa harkaa bade bakka bu'een fuula kee duratti dhiyaadha jedhanii saba kanaatiif immoo qalbii jiratanii kadhachuun. Furmaata dhiyaata. Feesbuukiin furmaata hin ta'u. Sooshaal miidiyaan, Tiwiitariin, televizhiiniin adda addaa baname, afaan adda addaatiin baname furmaata hin ta'u. Furmaanni Waaqayyo biraati. Waaqayyo tarniingi pooyintiin isaa Waaqayyo yeroo noo jedhu tarniingi pooyintiin isaa deebi'a malee imaammanni haaraan biyyi tokko waan baay'eef hin deebi'u. Kanaaf soomaaf sagada filannoo miti kiristiyaanaaf. It's not a matter of choice, it's a matter of survival. Jiraachuudhaaf. Waaqayyo wajjiniin deddeebi'uudhaaf jiraachuudhaafi soomii sagadi barbaachisaadha jechuun barbaadeeni. Haa ta'u barsiisa baay'ee barsiiftaniittu waan baay'ee jettaniittu iddoo baay'eetti kallattii garaagaraatti waan baay'ee gootaniittu garuu mee jechame soomaaf sagada soomaaf kadhata jettu kana namootaaf akka ifuufi eenyuuf eenyu haasa'uudha eenyu duratti deebi'uudha mee gabaabsaati ibsa. Soomaaf sagada ni jedhu afaan Oromoo takka takka laguu jedhu laguuf sagada warra jedhamu jiru. Yeroo soomaaf sagada yeroo hawaasa keessa deddeebinu hariiroon keenya vertikaalii asiin ol waaqayyo wajjin horizontaalii hawaasa wajjin yeroo soomaaf sagadaa vertikaaliidha. Numaaf waaqayyo taasaa. Waaqayyo wajjin. Vertikaaliidha. Numaaf waaqayyo taasaa. Fagoo jira jennee xiyyina miti as jira waaqayyo na dhagaa jennee qalbii jijjiirataa garaa keenya keessaa gadi dhangalaasaatii fuula waaqayyo taasaa. Kanaaf. Soomaaf sagada jechuun iddootti aniif waaqayyo wal arginu jechuudha. Pilaatformii sanadha. Pilaatformii yookiin waltajjii aniif waaqayyo wal argine walii wajjin haasofnu jechuudha. Kanuma miiningii gara biraan qabu. Hiikni isaa kananaaf. Haa ta'u egaa mee gara soomaaf sagada kana wajjin wal qabatee akka dhibeen koronaa addunyaa irratti tamsa'een keessumaa biyya keenya keessa erga galee booddee mootummaan Itoophiyaa sadarkaa biyyoolessaatti miidiyaalee isaa fayyadamee kadhannaa labse. Hundumtuu akka amantii isaatti gara fuula waaqayyootti akka deebi'u labse. Durimmoo egaa waldaan kiristiyaanaa yeroo banaa turetu labsii yeroo muddamaa kun dhufee waldaa kiristiyaanaa akka cufamu namoonni akka walitti hin qabamne hin godhini waldaa kiristiyaanaatu labsa soomaaf sagada. Qaama akkamiitu labsuu danda'a jiramti namoonni hin labsu hin dubbatu eenyutu labsuu danda'a isa kanoo. Gara macaafa qulqulluutti yoo deebine. Macaafni qulqulluun kileerliin ka'a mootummoonni labsan jiru. Soomaaf sagada biyya isaanii irratti kan labsu. Kadaawwiti fa'a. Yeroo sana mootummaa fi siyaasnii fi amantiinis walma keessa waan ta'eef.
wanti murteessaan soomaaf sagada'ee utu labsee miti. Ani nama public figure'iidha taanaan, nama hawaasa biratti beekamu taanaan, social media koo fayyadame soomaaf sagada warri na wajjin tumsuu barbaadan guyyaa sadiidhaaf walii wajjin saganeedhee labsachuu ni danda'a. Manneetiin amantaa labsuu danda'u. Even miidiyaan illee labsuu danda'a. Miidiyaan mataansaa miidiyaan amantii uummanni uummata bira ga'uu danda'u yeroo akkasiitti yeroo akkasiitti yeroo kadhannaati jedhee labsuu hin danda'a. Murteessaan eenyutu labsee miti? Murteessaan namni labsii sana dhagee gara waaqayyootti deebi'ee waaqayyoo hojii yeroo qabaatee jedhama. Qaama kamiyyuu waa murteessu murteessaan isa miti jechuu barbaadeen. Waldaan kiristaanaa murteesse kan jiru irra oolle yoo ta'e, yoo mootummaan murteesse hojii irra ooleera yoo ta'e, kan barbaachisaa kan ta'e qaama sana murteesse osoo hin ta'in saba sana dhagee gara waaqayyootti deebi'ee murtoo fudhateedha. Haa ta'u egaa amma fakkeenyaaf yeroo keessumaa gidduu nuun irra jirru kanaa torbanoota kanatti televizyiinii immoo labsii soomaaf sagada guyyaa 40 labsee jira. Guyyoota darbanittis dubbiin kun TV moora deemaa ture guyyoota itti bahanittis hin geggeeffama wanti kun. Lubi Dr. Gammachiis Dastaa sooshaal miidiyaa garaagaraa fayyadamanii barsiisa dubbii waaqayyoo adda addaa barsiisaa jiru. Namoota garaagaraa affeerree waltajjii kanarratti televizyiinii mo'aarratti lallabaa jiru. Hawaasni kun kennaa waaqayyoo karaa kana fide kana akka saba isaatti akka gara isaatti deebi'uu fi akkamittiin keessatti hirmaatu. Dhuguma televizyiinii kana warruma gochaa jiran kan ilaallatamu sabni kunisitti hirmaachuu qabame. Waa'ee miidiyaadhaan labsuu anamma waldaa makaan yesuus uummata amantoota gara miliyoona 10 qabdu keessan jira. Amma yeroo soomaaf sagada labsinu xalaa gadi erguu hin danda'an xalaa olii baatanii olii gaddeemuu nama rakkisaadha. Waan nuti goonu maa inni iimeelii goona feesbuuk peejii waldaa irratti poostii goona miidiyaa fayyadamne jechuudha. Ergicha kan waldaatii garuu miidiyaa fayyadamne amantoota keenyaan yeroo akkasiitti yeroo soomaaf sagadaatii jenna. Mo'aan immoo dhaabbata fuuraati malee dhaabbata siyaasaa miti jireen ani kanan fudhadhu. Kanaatiif carraa guddaa eenyurra caalaa qaba. Aksesii mana nama hundumaa jira waan ta'eetiif. Kiliikii gootee soofaa keetti hirkattee kiliikii gootee banattee dhaggeeffattee labsii sana fudhattee hojii irra oolchuu dandeessa. Kanaatiif ani kana gochuun gahee waldaan kiristaanaa taphachuu qabdu roolii waldaan kiristaanaa taphachuu qabdu keessaa tokko. Waldaa bakka bu'uudhaan hojjetaa jira jedhee yaada. Sila dubbadheera. Eenyutu labsee miti dubbichi? Ergichadha malee murteessaa. Kanaatiif an har'ayyuu dhimma koronaa duwwaa miti. Dhimma amma haala siyaasaa olii gadi borcamaa jiru biyya keenyaa duwwaa miti. Gara fuulduraatti yoo ta'uutii hin danda'a. Dhaabbileen miidiyaa muwaasa haa ta'u kamiyyuu yeroo kadhannaa jedhee nuu labse taanaan eebbee kan kaayiroosiidha nuuf. Kaayiroos yeroo waaqayyoo carraa waaqayyoo nuuf kennu. Maaltu beekaa warra har'a laaqana isaanii nyaatanii irbaata isaanii kan hin geenye jirum galgala kana. Irbaata isaanii har'a galgala nyaatanii borciree ganamaa kan hin geenye jirum namoonni. Carraadha namootaaf. Carraa waaqayyootti deebi'uudha namootaatiif. Carraa waaqayyoo wajjin wal arguudha namootaatiif. Kanaaf isa yoomiirra caalaayyuu cimsee mo'aa TV'ni Dr. Gammachiis akka kana gochaatii jiru nan arga miidiyaa irratti nan hordofa. Isa yoomiirra caalaa kanarratti cimsee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha dhiyaadha. Dhimmichi dhimma gammeen labsee dhimma TV'n kun labsee miti. Ergaan kun ergaa waaqayyooti carraa kanatti nan fayyadama jedhee namni amantaa kam keessa yoo haa ta'u even maaliif ortodoksiin even maaliif musliimni even maaliif pirootestaantii mannetiin ilaalcha adda addaa qaban seektiin adda addaa jiran carraa kanatti fayyadaman yeroo fudhataa waaqayyoo fuulduratti kun nan dinoomineeshinaaliidha. Mo'aa TV'n makaan yesuusii miti qaaleewwatii mul'u wangeelii miti hunduma giddu galeessa godhachuu waan danda'uuf amantii qabuun ifi waaqeffataanillee. Waayinoota waaqeffataanillee yeroo itti gara waaqatti deebinee boonyuudha jedhee yeroo kanatti itti fayyadamuu danda'a jechuun barbaada. Abba Fiqee koo baay'ee ulfaadhaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa isa kanaa wajjin walqabatee anis waan tokko jedhee darbuun barbaada. Carraa kana waaqayyootu nuu laate fuula waaqayyootti haa deebinu waa'ee nagaa biyya keenyaa waa'ee hawaasa keenyaa waa'ee dargaggoota keenyaa waa'ee haala hundumaa fuula waaqayyootti yoo dhiyeessine. Furmaanni waaqayyo bira qofaa akka ta'e immoo hundumti keenya iyyuu beekna gatii ta'ee fi akkuma Obbo Fiqeen jedhan carraa waaqayyo karaa TV mo'aa nuu kenne kana mana keenya keessa teenye ijisaa iddoo hundumaatti inni argu waaqayyo sun nu dhagaa gatii ta'ee fi waaqayyootti haa deebinu labsii soomaaf kadhannaa kana keessatti haa hirmaannuun affeerraa keenya isa guddaadha.
Isin hundee erga mootaa fi raajotaa irratti ijaaramtaniittu. Kiristoos Yesuus immoo ofii isaatii dhagaagoolee qajeelchudha. Efesoon 2:20. Guutummaan ijaarsa sanaa isumaan walitti qabamee mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf gooftaatti hin guddata. Efesoon 2:21. Labsii duula soomaa fi kadhataa. Yeroo kana maaddii cimaa nyaachuudha mannaa, iddoo ciccimaa jiraachuudha mannaa. Fuldura Waaqayyootti dhiyaatanii dubbii Waaqayyoo argachuudhaaf, dhaga'uudhaaf carraa argachuun ulfina guddaadha. Haala rakkisaa yeroo ammaa biyyi keenya keessa jirtu ilaalchisuun duula soomaa fi kadhataa isiniif qopheessinee jirra. Amantaan osoo gargar hin qoodin namoota hunda kan hirmaachisu yeroo soomaa fi kadhataa bal'aa guyyoota 40 televizyiinii immoo isiniif qopheessee jira. Isa kanaaf namoonni hundumtuu yeroo keessan mijeeffachuun adoolessa 26 hanga qaamee 5 yeroo biyya keenyaaf, saba keenyaaf, waldaa kiristiyaanaaf kadhannu itti qopheessinee jirra. Yeroo soomaa fi kadhataa kanatti abboota wangeelaa, raajotaa fi namoota garaa garaa waliin yeroo itti dinagdeen, hawaasummaa fi siyaasa biyya keenyaaf itti kadhannuudha. Kadhadhaa ni argattu. Balbala rukutaa isiniifis ni banama. Kanamoota wajjiniin sagannee waaqa dhiyoo bakka nu godhee qilleensi kun nurraa deemu kadhanna. Gargaaruu barbaada. Waaqayyo kadhata keenya ni dhagaa. Furmaatas nuuf hin kenna. Televizyiiniin mo'aan jireenya mo'ichaaf. Obbo Fiqaadu, utuma bareeduu gara xumuraatti geessuutu irra jira. Utuma nuti tolu namoonni baay'een utuma dhaggeeffatanii. Macaafa lallabaa boqonnaa 11 lakkoofsa 9 irraa yaa dargaggeessana dargaggummaa keetti gammadiyedha. Waan garaan kee si abboome hundumaas godhi, gara miilli kee barbaade hundumaattis deemiyedha. Garuu yeroo itti as deebitu immoo waan goote hundumaaf firdiitti dhiyaattaayedha. Dargaggoonni keenya irra waan baay'ee keessa jiru, waan baay'eetu isaan barbaada, waan baay'eetu harka isaaniitti diriirsa, miirri isaanii jira, qalbiin isaanii jira, waan isaan dhagaan argan jira. Akka isaan yaadanii tasgabbaa'anii waanan godhu hundumaaf fuula Waaqayyoottis fuula namaattis ittan gaafatama jedhanii hubannaadhaan godhanii fi ergaa maalii dabarsituuf isin? Yaa, numtuun namatti dubbiste gaariidha yaada. Gara macaafa qulqulluu kutaa biraa keessattis namni isa facaase haammata jira. Filoosoofii keessas jira, falaasama keessas jira. Cause and effect jira. Mammaaqsa Oromoo keessatti immoo harki akka keessatti fuuti namni akka jeestitti duuteedha. In ajjeste taanaan it's a matter of time. Yeroo eeggata malee dhiigdi dhangalaaste taanaan yeroo eeggate dhiigni mana kee keessatti dhangala'a yookiin harka kee keessatti dhangala'a. Nama ajjeste taanaan karaa tokko karaa biraa sanaaf gatii baasuun kenna fuudha mammaaqsi Oromoo. Kanaaf harki akka keessatti fuuti namni akka ajjestetti duuti. Waan nuni beeku nuuf ta'u gama hubannaan macaafa qulqulluu irraa qabutti wanna nuyi ammoo hojjennu qalbii jijjirannee jireenya bara baraa akka nun miine jireenya bara baraa irraa akka nun hanqisne qalbii jijjirannee fooyyeffachuu dandeenya. Badii kamiyyoo dalagne garuu lafarratti gatii nu baasisuu danda'a. Waan nuti goonu jechuu barbaadeen gatii nu baasisa. Namni tokko kiristaana ta'e yoo hate hanna sanaaf qalbii jijjirate waaqa wajjin araaramuu danda'a. Gama seeraatiin garuu mana hidhaa galee adabamee ba'a. Isa karaa Waaqayyoo jiru qalbii jijjiirannaadhaan sirreeffachuu dandeenya. Isa gama garbaraan jiru garuu gatiin fakkeenya baay'eetu jira. Kanaatiif macaafa qulqulluu keessas jira. Waa Waaqayyoo wajjin qaban fixatanii gatii kan baasan jiru namoonni lafarratti otoo lubbuudhaan hin deemin. Kanaaf wanni har'a goone bor gatii nu baasisa. Boruu keenya yaaduutu nuuf ta'a. Oromoon akkas jedha. Manni hattuu fi manni gantu galgalli ishee hin badaa'e. Galgalli isaanii hin bada. Nama ganu inni nama hatus warri hamaanis galgalli isaanii hin bada. Qeensaaniin onaayidha. Oromoon akkas jedha kana. Maaliif waan ati har'a goote boorsi irratti raawwata. Si eeggata. Kanaaf dhaloonni gorsan isinii kennu barbaadu wanni har'a goonu bor akka nu eeggatu beekuun keenya gaariidha. Yoo gaarii goone gaariin nu eeggata. Yoo hamaa goone hamaan nu eeggata. Haala kam keessa dhaabbata kam keessa yoo taanu gama isaa dhaabannu gama nasaa dhaabannu waan na goonu gama qajeelummaadhaan alatti waan na goonu gatii nu baasisa. Dinagdee keessatti gatii nu baasisa. Maatii keessatti gatii nu baasisa. Hawaasa keessatti gatii nu baasisa. Siyaasa keessatti gatii nu baasisa.
si gati baasnu yoo xinnaate gabaabsuudhaaf ofirratti murteessuun barbaachisaadha. Har'a dhaabannee waan goonu bor maalina irratti fidaa jennee safarachuun barbaachisaadha jechuu barbaadeenu. Dargaggaa Fiqee koo gaaffiin koo ni dhumaa tariiti. Namni baay'een abdii kutannaa keessa jira. Maqaama Waaqayyoodha namoonni tolfaatee jiru jedhamti. Waaqayyo nu dhagaayi, nu argaayi, nu dhiiseeraa waan jedhanii jedhamti. Akkuma Waaqayyo isaanirraa fagaateetti namoonni yaadan jiru. Haalli amma jiru kun geeddaramuuf jira. Nagaan bu'ee tasgabbiin bu'ee dhukkubi kunis tasgabbaa'ee nagaadhumaan yeroo hawaasi kun itti jiraatu hin dhufa jennee abdii guddaa qabna. Kana caalaas immoo ticimee wanti hundumtuu humnaa ol ta'uus danda'a. Garuu sagalee abdii akkamii qabdu amma darre namoota sagantaa kana dhaggeeffataniif tariidhumarratti? Dhuguma abdii kutannaan jira. Ben Larsen namni jedhamu bara Tiraamp fa'aa dorgoman waggaa 4 dura Tiraamp fa'aa wajjin nama dorgome pirezidentummaadhaatiif jechuudha. Yeroo sana Waaqayyo eessa ture mata duree jedhu tokkorratti waan tokko barreessee ture. Yeroo Miles Monroe maatii isaa wajjiniin warra isa wajjin hojjetaniin xiyyaaran ittiin deemuun kukkufee lafa dha'ee caccabe lubbuun isaa darbee yeroo badiisni gurguddaan kun ta'u eessa jira Waaqayyo jedhu namoonni jedhe barreeffama isaa keessa barreeffama gabaabaadha. Waaqayyo garuu akkas jedhaa jedhe ani hin jijjiiramne iddoo makoo hin jira. Iddoo makoo isa gaafa Yohaannis Cuuphaa yeroo isaan morma kutanii ajjeessan taa'aa ture har'as achuma hin jira. Iddoo koo Yesuus Kiristoos fannisan ajjeessan dhiphisan gidiraa irraan ga'an sana taa'ee ilaalaan ture iddoo makoo sanarra hin jira hin jijjiiramne. Istifaanos garbicha koo dhagaadhaan reebanii dabadabanii yeroo isaan ajjeessan iddooman taa'aa ture har'as achuma irra hin jira hin jijjiiramne jedha. Doktor namichi kun addunyaa irratti niroo sarjariidhaan nama beekamudha. Nama badhaafamee jiruudha addunyaa irratti. Iddoo koo hin jira jira Waaqayyo. Jira yooma amma kam hammeenya kun ta'e Waaqayyo boqonnaa waggaa fudhatee iddoo biraa dhaqne. Waaqayyo teessoo isaarra jira. Waaqayyo immoo gatii hundumaa fillaata waan ta'eetiif biyya lafaatti abdii kutachuun hin danda'ama. Fira irratti abdii kutachuun hin danda'ama. Waaqayyo irratti garuu abdiin hin kutatamu. Amantootatti kanan immoo barbaadu. Tajaajiltootatti immoo kanan barbaadu. Warra rakkina keessa jiran. Amantoota warra rakkina keessa jiran. Baadiyyaadhaa rakkina keessa warra jiran. Gama kamiin yaa ta'u. Waaqayyo hin jijjiiramne iddoo isaarra jira. Abdii kutachuun hin barbaachisu Waaqayyotti. Baay'ee ulfaadhaa tariigaa. Ani gaaffii koo xumureera. Garuu immoo utuun kana dubbadde tuu kana kaasanii achumaan xumurree waan jettan yoo jiraate haala sana siin mijeessa dhumarratti. Anis waanan jedhe jechuun narraatii eegamu waanan jedhe natti fakkaata. Waanan jechuu barbaadu dhaloota gita kootiin jiru, dhaloota nagararraa jiru, dhaloota ganaa guddataa jiruunis keessumaa kiristiyaanonni naamusa macaafa qulqulluu safuuf safeeffannaa aadaa keenya keessa jiru isa sana dagachuun nu barbaachisu. Safuuf safeeffannaaf naamusa etiksii jechuudha macaafa qulqulluu keessa jiru dagachuun nu barbaachisu. Wanti amma arginu kun hin darba akka lolaa bishaan yaa'ee darba. Wanti darbu kun immoo lolaan darbu kun nu fudhatee akka hin dabarreef miira keenya eeggataa, sammuu keenya eeggataa, mirga keenyaatiif immoo dubbachuun nuuf naawu yoo ta'e akkaataatti dubbachuun nuuf maluuf dubbachaa mirga namoota gara biraadhaafis immoo maayini abukaattoo ta'a dubbii Waaqayyo keessatti of ilaalaa deemuun barbaachisaadha jedhee yaada. Wanti dabartu wanta hin dabarre keessa nama gashitee dabarte waan taateef. Egaa baay'een isin galateeffadha. Maqaa daawwattoota televizyiinii mo'aatiif sagantaa kanaatiin addana waltajjii kanarratti argamtanii haasaa bareedaa kana waan walii wajjin qabaannee fi baay'ee ulfaadha. Galatoomaan isiniin jedhabba Fiqeeku. Galatoomaas. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii keenya mo'aa TV show jedhamu torbee kanaa kana fakkaata ture. Egaa TV mo'aa labsii soomaaf kadhataa labseetu jira. Namoonni baay'een keessatti hirmaachaa jirtu Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'een keessan immoo akkatti haala isiniif mijatuun itti dabalamtan isin affeerra. Maaliifii Waaqayyootti abdiin hin kutatamu. Inni abdii keenya isa dhumaati gatii ta'ee fi Waaqayyoon haa abdannu. Abdiidhaan immoo isaa kadhannu fuula isaa haa turru. Waa'ee bara dhuftuu
waaye jireenya keenya egeree, waaye biyya keenya, waaye nagaa keenya hundumaa Waaqayyo talannu. Waaqayyo nu dhagaa, isa nu dhagahu kanarraa immoo deebiisaa jiraanne ija keenyaan hin agarra. Abdii jedhu qabna. Akkuma sanarras immoo kabajamtoota daawwattoota keenya qophii kana qopheesse kan isin biraan ga'e an gammachiisu mataa booranaan ture ogeessota kaameeraa sooressaa cimdeessaa abdii qalbeessaa fi akkasumas fiqruu haayilee waliin ta'uudhaani ogeessota televizyiinii immoo gulaaltuu sagantaa kana haannaa wajjin ta'uudhaani Waaqayyo sinaa eebbisu galatoomaa isiniin jenna. Torbe keessummaa kan biraa wajjin hanga walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin tura qophiileen televizyiinii immoo aatti fufu turtii gaarii.